Obbo Jamaal Abdoo qonnaan bulaa godina Shawaa Kibba Lixaa Aanaa Gooroo ganda Gaambeellaa Gooroo keessa jiraatan yoo ta'an qonna gannaa barakanaatiif haalli qilleensaa mijataa ta'uudhaan muuxannoo kilaastaraan oomisha waggoottan darban horanneen hiriyoota keenya 60 wajjin ta'uudhaan lafa hektaara 70 kilaastaraan boqqoolloo facaasuudhaaf marsaa 4 qotannee qopheessinus dhiyeessiin galteewwan qonnaa harkifachuun qonni keenyas boodatti hafeera jechuun komatu. Dhiyeessiin boqqoolloon hin jiru xaa'oon hin jiru kanatti nu rakkisee hanga yoonaa turre silaa boqqoolloon yoona biqileeti shalashalaa qaqqabe xaa'oo dhabnee jirra sanyiis dhabnee jirra afuriin fudhanne pilootii tokko afurii jechuun qarxii gimmaasha jechaadha kanaaf rakkoo kanatu jira. Obbo Abdulahaab Abdoos bara darbe kilaastaraan facaasuu keenyaan bu'aa waan arganneef bara kanas lafa kilaastaraan facaasuuf qopheessinus dhiyeessiin xaa'oo fi sanyii filatamaa hanqina guddaa qabaa komatu. Hektaaraan kilaastaraan hektaara 70 qopheessine nama 60 ijaaramne anuma itti gaafatamaadha kilaastaraatti isa kana qabsiifne pilootiin hektaara tokko pilootii tokkoodha nu kennan hanqina laayyuu sanyii jechuudha isa kana maali goona amma walakkaadha maala facaasa amma isa kana masaaba sanyiiti malee masaaba xaa'ooti malee yoona kutkaatoo keessa gallee jechuudha. Dhiyeessiin arganne. Boqqoolloo gahaan argan xaa'oo gahaan argan kanaan qotee bulaan hektaara lama kanas dagaajee gara hektaara tokkootti gadi bu'aa jechaadha. Akka godina Shawaa Kibba Lixaatti qonna gannaa bara oomisha 2015-16 lafa hektaara 14,381 qotuuf karoorfame keessa harka 80 ol kilaastaraan misoomsuudhaaf hojjetamaa jira. Kanaafis akkaataa fedhii qonnaan bulaa irraa sassaabameen xaa'oon kuntaalli 13,087 dhiyeessuudhaaf yaadame hanga ammaatti kan dhaqqabe harka 48 qofa ta'uu dubbata. Itti aanaan itti gaafatamaa waajjira qonna godinichaa Malkaam Wadaanaa. 87 kan ta'u qoodiinsaa nuuf qoodamee jira kana keessaa olmoosti naannoo 43 kan ta'u yeroo amma kana dhiyaatee raabsaan isaas gaggeeffame qonnaan bulaan keenya isitti fayyadamaa kan jirudha. Gama dhiyeessiitii wal qabatee kan jiru rakkoon dhiyeessii bara kana nu qunnamee jira jechuudha. Hanqinni dhiyeessii jiru oomishtummaa irratti dhiibbaa akka nuumneef sanyii filatamaa sanyii naannootiin bakka buusuuf hojjetamaa jiraachuu kaasuun xaa'oodhaan wal qabatee garuu jedha. Sanyii naannootti fayyadamnee kan hojjechaa jirrudha. Kan alatti garuu ammas biiroo gaafasaatii kan jiruu fi biiroonis madda isaa barbaadee fuulduratti waan dhiyeessu qabu kan nuuf dhiyeessu ta'aa jechuudha. Garuu immoo akka furmaatti qabannee kan jirru sanyiin kun sanyii naannootiin bakka bu'ee akka hojjetamu sanyii argame sanatti fayyadamnee akka hojjennu jennee hojjetaa kan jirudha jechuudha. Akka naannoo Oromiyaatti qonna gannaa bara oomishaa 2015-16 lafa hektaara 1,074,000 oomishaalee garaagaraan oomishuudhaaf oomisha kuntaala 200,000 fi 1,055,000 argachuuf karoorfame hojjetamaa jira kan jedhan hoogganaan itti aanaa biiroo qonna Oromiyaa obbo Bariisoo Fayyisaan ogeessota misooma baadiyyaa 2026 ol leenjisuun qopheessuun maddichi xaa'oo kuntaala 1,092,000 qonna gannaa fi arfaasaaf dhiyeessuudhaaf karoorfame keessaa hanga ammaatti kuntaalli 1,041,000 kan dhiyaate xaa'oon kuntaalli 2,209,000 ammoo qonnaan bulaaf raabsamus hanqinni xaa'oo mudate maddi isaa ammoo jedhu. Qonnaan bulaan kanaan dura kiiloogiraama 50 waliin gahuufitti godhullee kuntaala tokkoo miti kuntaala lamatti tolsiisee akka itti nu gaafachaa jiru bal'inaan jira waan ta'eef bakka hunda gahuu dhiisuu danda'a anamma raabsine kuni. Gabaa addunyaati normaalii bittee geejjibsiistee fiduun calbaas jetti baasuun haala immoo hardi karansii amma jiruun. Nageenya biyyoota addunyaarra jiruun fi oomishni isaas dafee biyyoota oomishni irraa danda'uudhaan akka rakkoo tokkootti kan lallamaa ture. Dhiyeessii xaa'oo irratti sababoonni idila addunyaa fi sharafa alaa wal qabatan jiraatanis kan biyya keessa galee garuu saffisaan raabsuuf hojjetamaa akka jiru FBC'tti himaniiru. Kan immoo jidduu biyya alaa irraa dhufu kan jubbatti irraa dhufu immoo kan dhufaa jiru qonnaa bulaas kan abdii gootee maastaa isaa qopheessee kan dhufe isaan biraa gahuudhaaf akka jechaa jiruu fi manneen kuusaa keenya keessa gahee immoo tokkoon isaa buluun qabu jennee karaa ammas ni kaasan immoo laayis goone bakka jirurraa gara hin jirretti gara barbaadamutti ariitidhaan akka deemu. Caasaan keenya sadarkaadhaan jiru sarara hojjechaa jira. Sababa hanqina xaa'ootiin oomishtummaa irratti dhiibbaan akka nu uumamneefis jedhan obbo Bariisoon. Meetir koobii miliyoona 100 karoorfannee kan hojjechaa turre inni kun totaalii raawwatamee jira. Tokko isa akka tooftaa tokkotti fayyadamnee fudhachaa jirru itti deema jirra jechaadha. Godinaan baay'ee keessatti kara lixaattis giddu gala keessatti hojjetamee jira. Rakkoo tokko innis guddaa furuu danda'e inni namaayyuu kan xaa'oo keemikaalaa caalaa bu'aa qabeessaadha.